بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. كبجموت أبلين يا إيمانا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى ربي نلتهن فده كتابة خذ عقيدتك خجو قول جلك أمنسن إن شاء الله قودت آنو ولي في الربانا ججو. الشرك الأكبر شركي غرغدو ربيتك انديسو ترى غرغدو لا ججو. ما هو ما لإني أعظم الرجدون الذنوب دلوني عند الله ربي برتي. الرجدون دلوني مالي ربي برتي. أعظم الرجدون الذنوب دلوني ربي برتي جودا الشرك انديسودا بالله ربت. ربي واق انديسو يجونغا namni tokko osuma rabbii kana gabbaruuti rabbi cinaan waan biraa gabbaraa jechuudha. Ka duratti gaa qabrii haa taatu, sheekotii haa taatu, kabiirrotii haa taatu. Kuma namni gartee osuma rabbi gabbaruu nama san bira dhaqee waan akkanaa kana naa godhi jee gartee waan silaa rabbi qofa kadhatan isa kadhatu sani jechuudha. Waddaliilu ragaan kana qawluhu ta'aalaa jecha isaatii inni ol tahe jecha rabbiiti jechuudha. Maal jedha rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa yeroo gartee rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waa'ee Luqmaan dubbatu jechuudha. Namticha saaliha rabbiin quraana keessatti isa dubbate. وإذ قال mee dubbadhu yeroo je'e Luqmaanu yeroo Luqmaan je'e mee yaadadhu takkaa dubbadhu rabbiin Muhammadin sallallahu alaihi wasallam libnihi ilma isaatiin gizee Luqmaan je'e. وهو haala inni Luqmaan kuni yaciduhu ilma isaa kana haala gorsuun maal je'eeni يا بني يا المخية لا تشرك هنكنديسن بالله ربتي هنكنديسني جين. هاي مالي هنكنديسن جيني إن الشرك برك انديسو تناتو لظلم ميتا عظيم قدودا. ربتي انديسو تناتو if miidhaa guddoodha takka immoo dilii guddoodha jechuu. Suuratu Luqmaan keessatti rabbiin akkas jedhu hima. Walammaa su'ila hoggaa gaafatame rasuulallahi sallallahu alaihi wasallam hoggaa ergamaan rabbii nagayaa fi rahmanni isa irratti haa jiraatu gaafatame ayyu dhanbi tamii diliitu aczamu irra guddoodha jedhanii gaafatan sahaabaan gaafatan. Tamii guddootu irra guddoodha jedhanii gara rasuulli gaafatame. Qaala ergamaan rabbii ni je'e an tajcala ati taasisuudha takka ati godhuudha lillaahi rabbiif godhuudha niddan waahila godhuudha shariika rabbiif shariika godhuudha. Shariika jechuun gara rabbiif waahila godhuudha. وهو haala rabbiin kuni subhaanahu wa ta'aalaa خلقك سيومي جرون حالو من ربي سبحانه وتعالى سيومي وان اتي بربادو هند سيخني سيجراتي سيجرون اتي اساف كندي وان اتي كندي استغرو سني سنتو غرتي ديري راتر غدو سني جرى رسول صلى الله عليه وسلم. متفق عليه. حديث خان بخاري في مسلم تن وفدي سيجچو. الند ند جچونغا الشريك الشريك غرتي شريكا جچو. شريكا جچون ربي فواهله تاسسودا جچو. هايا ما هو الشرك الأكبر؟ ما هو مالي إني الشرك ربك انديسون أكبر قدو خطات مالي ربك انديسون قدون مالي. الشرك الأكبر ربك انديسو قدون هو إني سني صرف غرقل شودا العبادة جبرتي تنا جودا لغير الله والرب انتهيني في جبرتي تنا جودا أكسيتون خسلا ربي جبرتو وان سلا جبرتي هند ربي في قراني وان براتيف دبر سورة جتشو ربي جبرو ليستياتي تكا مخا تكا شيخة تكا قبري تكا وهم جرتي مخلوقين ربي ليستي جبرو هند جبرو ليتشو درجة هاتاتو وهم قرتي نمني حالان جالتو خيرو رتي دبر سجتشو دلقا هاتاتو فاميلي في هاتاتو وهم فديه الدنيا تنا مالك هاتو هنده يچولا. Okay, الصرف garagalchuudha العبادة gabbartii لغير الله waan Rabbi hin tahiniif, Rabbi dhiistee waan Rabbi hin tahin gabbaruudha jechuu garagalchuun. Fakkeenyaaf ka ducaa'i akka kadhatuufaadha غير الله waan Rabbi hin tahinii, ka waan Rabbi hin tahinii ati kadhatuufaadha. Yaa sheekha, ilmoon dhabe, ilmoo naa kan jettee akka ati gaafachuufa mara ilmoo namaa kanu Rabbi malee maaltu danda'a? Namni danda'u hin jiru jechuu. Wal istighaasati akka gartee dirmachuu barbaaduufaadha بالأموات warra du'ee qabrii keessa jiruun, أو الأحياء takkaamoo warruma gartee jiruudhaan jiru jiruudhaan jirurra dirmachuu barbaaduudha, الغائبين ummanuma warri gartee ati irra barbaadu sunu warra gartee sirraa fagoo jiran jechuu. Nama jiru hin jiru ka sirraa fagoo jiruu fi warra du'ee qabrii keessa jiru jirurra dirmachuu barbaaduu sanii santu gartee dilii gurguddoodha jechuu. قال تعالى rabbiin ol tahe ni jee: واعبدوا الله rabbii keeysan gabbaraa, ولا تشركوا hin qindeeysinaa, به isatti, شيئا waa takka illee isatti hin qindeeysinaa. سورة النساء keeysatti. وقال صلى الله عليه وسلم ergamaan Rabbii nagaa fi rahmanni isarratti haa jiraatu ni je'e: من أكبر الكبائر, من أكبر irra guddoon, الكبائر dilii gurguddoodha, irra guddoon diliiwwan gurguddoodha, الشرك qindeeysuudha, بالله Rabbitti qindeeysuudha. Wannumaan Rabbitti qindeeysuu irra guddoo diliin takka illee hin jirtu jechuu. رواه البخاري hadiisa kana Bukaariitu nuuf odeysee jechuu. Haya, هل الشرك موجود في هذه الأمة؟ هل س الشرك Rabbitti qindeeysuun kuni موجود argamaadha takka argamtuudha, موجود argamaadha, في هذه الأمة ummata islaamaa, ummata muslimaa kana keessatti argamaadha hii? Haya, نعم dhugaadha, موجود argamaadha. Ummanni muslimaa shirkii ni dalagan, ni godhan jechuun. والدليل ragaan kanaa قوله تعالى jecha isaatii ol tahe Rabbiin سبحانه وتعالى. Maal jaa Rabbiin? وما يؤمن hin dhugoomsan, Rabbii kanan dhugoomsan, أكثرهم irra hedduun isaanii, وما يؤمن hin dhugoomsan, أكثرهم irra hedduun isaanii hin dhugoomsan, بالله Rabbii kana hin dhugoomsan, إلا yoo tahan malee hin gabbaran jechuudha, إلا yoo tahan malee, وهم haala isaan مشركون qindeessoo tahan malee, haala isaan qindeessoo tahan malee Rabbii kanan dhugoomsanii. Gabbartii keessattis akkasuma jechuudha. Amma biyyuma muslimaati jechuu, biyya muslimaati bakka qabrii fi sheekotii fi waan adda addaa hujubaa fi kana dhaqanii ka gabbaran ummatuma muslimaa ka salaatuutu waan san dalagaa jechuu. Kun ayata kanaan gartee dubbiin sun walit dhufte jechuu. Rabbiin gaa Suuratul Yuusuf keessatti akkas nuun jaa jechuu. وقال صلى الله عليه وسلم ergamaan Rabbii nagayaa fi rahmanni isarratti haa jiraatu ni je'e: لا تقوم الساعة saacaan hin dhaabbattu, guyyaan qiyaamaa hin taatu, حتى hanga تلحق dhaqqabdutti قبائل gosowwan من أمتي ummata kiyyarraa taate hanga dhaqqabdutti qiyaamaan hin taatu, بالمشركين ummata Rabbitti waaqindeessutti hanga dhaqqabdu, hanga dhaqqabdu, وحتى ammallee hanga gartee تعبد gabbaramtutti الأوثان أوثان jechuun gaa sanamawwan, hanga gartee tuutawwan ummata kiyyarraa taate takka ummata mushri warra waaqindeessu dhaqqabdutti, ammallee hanga gartee sanamawwan ummata gosowwan kanaan gartee hanga gabbaramtutti saa'aan takka guyyaan qiyaamaa hin taatu jedha Rasuuli صلى الله عليه وسلم. صحيح hadiisni kun gaa qulqulluudha. رواه الترمذي hadiisa kana Tirmiidiin nu odeessee jechuu. Kun jechuuni shirkiin ummata muslimaa keessa ni jirti jechuu. Kanuma amma zamana boodaa kana hedduu rakkoon keessaa deemu jirtu kana jechuu. إن شاء الله Rabbiin shirki keessaa hawaasa muslima hundaa bakka addunyaa keessaa shirki keessaa Rabbiin haa baasu. Haya, ما حكم دعاء الأموات أو الغائبين؟ مالي هيري تكاسيري دعاء خلتو لا الأموات وردوا إيه قبر خسجروا خلتو لا أو الغائبين تكا نمجرون جرو خسر رافقو جرو يامتون سيري سني مالي دعاء خلتون الأموات وردوا إيه دبره خلتون أو تكا الغائبين ونما قرتي جرون جرو خنما رافقو جرو تك خلتون من الشرك الأكبر ربي تكنديسو غرغد راهي ربي تكنديسو غرغد راهي. قال تعالى ربي قلته نجئ ولا تدع هيامة رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا تدع هيامة من دون الله ربي أستي يامة ما لا ينفعك وان بؤاسي في قبنه هيامة ولا يضرك وان أما اللي سمينتك هيامتني. فإن فعلت يا محمد صلى الله عليه وسلم يؤتي دليده فإنك أتي إذن هقاسا من الظالمين والرقرت ربي اتباك إن دي سراي تاتا. سورة اليونس خيستي الظالمين جتون قام ستي أي أكس جتون من المشركين والرقرت ربي اتباك إن دي سراي تاتا أكن يتي ربي أستي واتكله يا متني جار ربي سبحانه وتعالى. هايا وقال صلى الله عليه وسلم إرجما ربي نجا في رحمني سرت هاجرات نجأ من مات نمندو إيه وهو حال نمنخني يدعو يامة خدو إيه من دون الله ربي أستي حالي إني يامة خدو إيه ندا شريكة جتو ندا واهلة وان برا خيامة دو دخل النار نمنسون إبدا سيني دبين ولافتو متجتو ولافتو متجتو ربي كنديسون وياك يا لي رحمة ربي أكغرتي سنجين يقول معرف ربي سبحانه وتعالى وياك يا ما قرتي نما إستي وشرك سيسو ملي نما برا قرتي ربي سبحانه وتعالى ني أرى رماف جتو نما قرتي مو جرو تنتي اسما واك إن ديسون دو رحمة ربي أركتو جتو. رواه البخاري حديث خنا قرتي بخاريتو نوف أديسي جتو. هايا هل الدعاء عبادة؟ هل س الدعاء دعاء تني عبادة عبادة دا دعاء قبرتي دا كسيتون دعاء قدون ربي قبرو دا. نعم نقادا الدعاء دعاء ربي خلتون عبادة عبادة دا ربي قبرتي دا. قال تعالى رقان قنا مالك قال تعالى ربي قلته نجئ وقال ربي وقال نجئ ربكم ربي كيسا نجئ ادعوني نخدد أستجب نين أوادا لكم إسنيفين أوادا نخدد. إن الذين إسانوان يستكبرون خبونا عن عبادتي نخدتور خبونا جتو إسانوان نخدتور بونا سيدخلون جنا لسين وفتاءني جهنم يبد جهنم جنا سين وفتاءني داخرين حالة إكاتو تهانين جتو أي أكسجون ذليلين حالة قرتي إكاتو تهانيني يبد سين وفتاءني جهنم سين وفتاءني جرب سورة الغافر خيستي. هايا وقال صلى الله عليه وسلم إرجما ربي نجا في رحمني سرت هاجرات نجأ الدعاء دعائين ربي خلتون هو دعائين تني سماتو العبادة جبرتي دا ربي خلتونيس جبرتي دا عجتو ما عرفنا مني بخير ربي تكون نافجر جي ركوساتي في همتو إنك أبو هند رب مساتي هركا الكبته جبرتي أكناتي متيجو جبرتي تباتي متيجو وان قد داريجو خناف جتة Namni gartee Rabbi kadhachuu irraa boonu, ani horii niin qaba, waan barbaadu hunda niin qaba, maalumaatu Rabbi na haajamsiisee ka jettu taate, kun akka gartee aayanni Quraanaa jettu san bakka san namni sun seenaa jechuu, waan hamtuudha jechuu. Namni gartee Rabbii fi irraa duroomu hin jiru jechuu. رواه أحمد، حديث قنا أحمد تنف أديسه. وقال الترمذي، ترمذي نجي، حسن صحيح، حديث نخونغا بريدا دقل كله دا جئ. هايا، هل يسمع الأموات الدعاء؟ هل يسمع ندقيا تكا ندقيني الأموات والرد أن سن ندقيني الدعاء دعائي ندقيني؟ لا يسمعون، دعائي هندقين، دعائي نما قرتي إسان قرأتو والرد قبر خيسجرو هندقين. رقان قنا مالي؟ قال الله تعالى، ربين قلته نجئ، إنك أتي يا محمد صلى الله عليه وسلم لا تسمع هندقيسو هندقيسفتو الموتى، نمدو إيتوكو هندقيسفتو سندقين جتشو. سورة النمل خيستك نجا. هيا، وما أنت أتي هنتان يا محمد بمسمع دقيسي سانتاني من في القبور، نما قرتيك أبري خيس جرو أتي خوني دقيسي سانتاني سن دقياني جتشو. خنايفت نمني قرتي نما دو إيه دبري توكو شيخ ما فدي وهاته نما سن قرتي خدنان نمني سن واتكاو سينغورو أكرم قرتي لفا أجرتي يجو بلاشتي شركي غرغد دور يجو ربي تكنديسو غرغد دور يجو. خنايفت إن شاء الله تعالى لقيفتو تخبجمو تخينا قولني قرتي أرى إن شاء الله تعالى سرا وفراوة هنگا قودتي آن ولد تشانو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.